Hudduun ta'een gurraachoftii hin bal'atti sitti makana caalaa waan biroomaa sitti. Nice. By the way, amma osoo addan baanii waan takka siin jaa. Lamaan dee jedhe siin jedhe. Harreen ati garaa gootee qotte san dhaltee jirti. Itti galii karaa biyyaa. Abbee koo doosisa ludoo sun immoo dhiireechuun yaa kana kan usun darii gaanchi qinxaraamu. Hai usun darii dhiireechuun. Aboo fiitite hos gaafii xiyya qofa naa deebisu. Azaawwan hudduu gurraachaa isaa bee rabbiin si qabe jedhana. Aboo ilkee baabura gootee gaafii xiyya naa deebisi. Badi salamtu kana kaabbaan sadee biyyaa baase awwala us jedhiiti dhiira usun jedhanii qadaadamaan waan isaa bahe kun hinde abuna sigate wadhu qinxaraamu. Laala siimi kafiree gannan qabu. Rakkoon bakka kana jirti. Kuni ilkeen teelamaa walitti hin qadaadamtu. Haasawni ittiin dafee baa Profeesar Kiyyaa. Kiyyaa afaan tun qadaadamne teemmoo hudduu tun qadaadamne. Osoo hudduun tee waan qadaadamtu taate iktiraama naasofta. Hudduun tee baxaabii banaadha. Hudduun tiyyaan tajaajila obboleessa Kiyya. Rabbi kakadhee jira. Hin gurraachoftillee akkana jirtillee. Hoodho. Akkas zeemee maan fakkaattuun si dhala. Bakka waan. Jee miti koo garagali. Amma illee osoo harmi kee xiqqoo isii waan akkana kofol jedhu taate baay'ee naasoftu. Waan harmi kee jigeef jiidhaa. As baasime jaartii ta'e as baasime. Warabbul kaabaa nuura dheeni jannata fakkaatti gina inni dammoo nama niitii fi miidiyaa kara fiduu miti. Waan fuudhee beekaa ala lallabaa jaan. Deem tiktok yeroo laalee barbaadde kana jechuun nama fuulduras baasee hin dhaabu. TikTok yeroo jirti deem laalee. Gaafii xiyyanaa deebisi. Ati dhiira. Dhiira jechuun akka kiyyaa kana sin jedhe iktiraaman sitti haasee gaafate iktiraamara tartummoo qubuudutti sin akkanaa sin jedhe. Aboo hudduu xiyyaatii miti kasirra jiru takkaan agarreetti na dhaggeeffadhu. Gaafii xiyyanaa deebisi akkana dhaabachuu hojii. Dhaggeeffadhu kaafirroo qe'ee xiyya. Anaas siima. Eessi inni qinxaraam. Anaas siima na dhaggeeffadhu. Eessi. Faggaa. Ooyiruu takkaan akaafamin. Hayyee siifin himaa. Atillee akka harree gabaa keessa salamtuu afaan hin baniin. Gartee dhiirummaa kee agarteemi? Waa ati jettu siin jira. Ani si boochisuu dadhabullee maatii kee adaba qabaa nama maatii adaba qabu taanaan hin biyyatti isaan boochisa badaadha. Jaarsi baxaa maxxanuun dhiisina jalaafati. ምን አልከኝ? ነገርኩሽ። አንቺ ማስለቀስ ካልቻልኩት ማለት ነው ቤተሰብሽ ኢትዮጵያ ላይ እንደማያልቅሱ ነው የማደርገው። አንተ ኤኙ ራይን ደፈኒ ወይካ سبب نتنبون في دبرتي متأدب انتين تكهالا غاري في ماتي غاري كوي سيفين ديبس ما دنتان كبدو جين راين دفني ويتا ورا أني سبيلا راين دفه هم كان أتي بتيتي السنة يا جبران أتي بتيتي فسيدارني نمبوتش نوري داخيا نجيلا ما وري نبيت عندك أتيما والله ترى أكسر المارك ميتر جاي تو تنجيني لا إنجلس أبصر في جلك كذي أبي جت بربان إني قالوا مالي أرجع في قالي بعد كابت زمال كابت بور كنا كيتي كم كابت زمال كابت ورودو سلامون بيسفتا ولا ودو سلام تا جاتي تيسان خي أونلاك إكاس قدي بعد إنسان جاتي تيا جت جاتي تيا إكتراما وصوري إذا قلت هذا ليبي قبات تيا صور إيسي يونا إلكنسي كنا يوم بدي ولا يوم بدي Dhaggeetta haati manaa jechuudha. TikTok kana gubdee baatatama dubartii hudduu godhamaa turte ajaan qabdu. Harree dhalaan harreen kun inni dhufeetti darba achuma dhaabatti. Hajetti kun inni dhufeetti darba minim niqniqachiin jettu. Nalaalime. Maa silaa ta'e naa utaadha hin beeka kun nama hudduu gurguratee jiraatu. Nalaalime. Nalaaleeru. ما سلا صوت دوبارتي تراك ولا سلالومي سلا دوبارتي تراك قبل تاد سلالومي سكيسة سينايو قالوا وشوا كذي سلالومي كيسو فتاتي أنا لقيه فدو ما فتادا فتاتي أنا لقيه فدو ما فتادو هو تكسر تمو أنا كسرت دبر سلال في دي بسينا دوكا ساندو أنا بيسالني بنات يسي كبار في سالني تي بناتش وانا الكان برديف سيالك إفتى دلائي دوسي تي قال تي قدي دي بسك وسان قدي بسي أبس خا فرقة أبس سيفيني مجرى إيش يو تجلان شبته دي رجعتون تكفى صبري كبدي سيسبر كده بر إلى أسماء سيدي بسادي ما هنقل من ما سيسبر سيسبر بر وصفانين أبو أسينا وصفانين مو أمبري دقي بيري أسنانجتة نسواني أويتين زراعة بسنو دبرتي كيسل دبرتي كترام كبدو زراعة وشونا كتير تنجت ولا نمتين هدو لسيبال ديبوني أكمل تنجل لسيسا
bar cuqqilamtee bar osoo hin dandeessu cuqqilamtee bar. Cuqqilamte ka cuqqalamisi malee ana kamitti. Sabu'aati dhiiraa mi rabbii si uume sodaadhu moo mee fara ol qabi. Atu lama qabaachuun oltumee ol qabi jechuun bakka lamaan akka warra wanti sun jedhame luuxii si shakkee jira haa dhiirummaa tana baay'ee itti naafaa jirta si mul'achuu diddina fakkaata ol qabi mee horari wallahi horari mee jala kana si shakkee jira beektaa ilaasee arrabsee dhaataa bodoo arrabsanillee hin dhiidullee beektaa miknaatum dubartiin abdii kutate takka arraba raajaan qabdu. Dubartiin arraba sodaattu dubartii haati isii nama gaarii abbaan isii nama gaarii gosti isii nama gaarii akee takkasii yoo taate malee dubartiin bakka geettitti shiisha fi caati fi tamboo kaatan kana baratte abaddan arrabsuu miti osoo albeetisuu itti nageettu. Ammoo akkasii ta'e. Fixattee? Haay fixuu garuu carraa sii kennuufi malee. Wanta akkasii gaafadhu? Takkaa mi lama gaafadhu. Ati dhiiraa? Akka itti dhiira ta'e immoo tokkoffaa meeshaa si seenee ba'u qaba lammaffaa jechoota si caala laala. Iktiraama sii kennee iktiraama dinnaan hiniin sitti naquu eegale osoo awwaalaa ta'e akka iktiraama sii kennetti iktiraama godhattee. Paastaa bilchaatee jaa fi koomentii jala naa barreessa. Paastaa bilchaatee jaa koomentii jala naa barreessa. Okkee itti fufi. Simmoo waan sin jedhan sitti muu ooyitee jalaan cabxe. Akee bishaan itti naqan hin qabattu midhaan itti naqan hin qabattu anything itti godhan hin qabattu. Good. Silazii Pasta laafe rakkoo miti nyaataaf tola in nyaata qaama keessatti barbaachisa. Ooyiteen jalaa citte garuu immoo bishaan hin qabattu midhaan hin qabattu hundaa gadi na itti jechuudha. Fiigalee. Thank you yaa Rabbi. Hedduun qofleera. Inna bakka dhiirummaan kee hanganuma. Maal dhiirummaa kee kootu laadis hin jedhee bar. Tanaafi sammuun ta'e qullaadhaa siin jechuu jira bar. Osoo sammuun ta'e qullaa taate immoo dhiirummaa kee kootu laadhee heeyyama siin kenna. Wallahi sammuun qabdu sorry professor maqaa guddaa fudhattee deemta garuu qullaa. Ani dubartii miidiyaa kanatti margaa dubartii haala fi saala hin qabne ta'e irraa booda yeroo jalqabaatiif si arge. Hinaariin miira keessaa bee. Maaliif haaramaa andee wanni ani bar ilma namaati jecha naaf jettaa jecha siif kennaa jira. Ambar dubartii bara onneen sibiila as taa'eetiin bara sukkara si kaasu jira. Sila onneen sibiilummaan kee maal gootee maal agarsiisetti sila dubartii onneen sibiila hojjetti. Maal agarsiisetti mee? Ati amma dhiirummaa keetu ibsuu hin dandeenye duba haala kanaan akkamitti dhiiraati? Hayi dhiirummaa kiyya akka atuu beektuuf kootu dheesee yemmuu bara ofii keetii murteessitaa tuuyyuu. Kana caala akkamsii godha? Amma silaan dhiira ta'e an akkamittiin si ibsa dhiirummaa kiyya siimu eegaati wallaalteen as siima. Ta'uu hin dandeettu kaasanus. Innaa waan siin ta'e fakkeenya jirraa bara akkanatti sukkara nama haasalakkaan. Akkamitti ani sii miti bar miidiyaa kanarratti namni meeqanatti wacee sukkaratti kaasee baasa malee. Na dhaggeeffadhu bareedaa kiyya. Qoyesti aandee dammoo kuburii gabbaatirna misteessa lamaxachuu lassaa akka barnoomsitanii walitti. Yes. Ammaasee. Oi harka gaafa akkana gootu kana jechuun ati halkan miseenjera keessa bulta akka warra daabboo digusan akkas gootamaa yeroo kan akkas jetta maal inni? In qabdu barrakkoon ta'e tana. La rakkoo wayitu qabu. Habiibti ani wanni hunduu naaf fuulidha. Harki keekummaa akka irraa gadi hin teenne. Akkana hariifa akkana jaan beektu maaliin si godha hariifa osoo hin taane shallee tokko jedha. Sitti na dhagaye hariifni akkas hin jiru. Hariifni muta'addaba kalaama bareeda dubbata. Aboo ati bara baadiyyaa irraa macarrashaa fi rifeensa waa'ee hariifummaa. Guys, taaf gura konflikt qofatu faasin. Waa'ee hariifummaa isa beekta baadiyyaa gadi horofa keessaa dhufte. Baadiyyaa hurufa keessa illee ka akira irraa dhufe ayinaa'u dhuguma. Ati hoo hundeen kee dhaloonni kee eessarraa? Jimaa galamsoo takkaa qamaate moo on beektu? Amma waa'ee jimaa sin gaafannani. Ani dhaloonni kee baadiyyaa asliidhaa kee hoo eessaa sin jedhe? Galamsoon sin je galamsoon beektu? Galamsoo jimaadha moo magaalaadha moo baadiyyaadha? Kami sadiin keessaa? Maal?
Maqaa jimaati moo maqaa magaalaati moo maqaa baadiyyaa si gaafadheetti addaan baasaa deemu. Galamso magaalaa. Jimaa isii keessaa bootu maqaan galamso. Bada horii baddaa jimaa magaalaa keessatti margu baadiyyaatti marga. Baradhatu ila baradhu galamso maqaa magaalaati eessirraa fudhadha dhuguma. Jimalleen maqaa isiitti galamso